Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Insyaallah kuni barnoota keenya kitaaba tawhidaati. Kitaaba tawhidaa irraa boqonnaa 44 irra jirra. Baabu maa jaa, baaba waan dhufeeti fi qawlii jechuu keessatti maa shaa Allah wa shi'ta, waan Rabbiin fedhee atillee feete jechuu keessatti baaba waan dhufeeti jechuu. Aya. An Qutaylata, Qutaylaa nama jedhamurraa hadiisni gabaafame. Amma asirraa maashaa Allah wa shi'ta, waan Rabbiin fedhe ati feetellee jechuun kuni shirkii guddaa yookaan shirkii xiqqaa. Sii galee? Maaliif gaafa ka'ee wanni wal cinaa qabamuu jiru kuni Rabbiif namtichi cinaa Rabbii qabamee dubbatamuu jiru kuni Rabbiin wal qixa gaafa jedhuu yaadu ta'e huwa shirkun akbar, shirkii guddaadha. Yoo ka'ee fakkeenyaaf immoo Rabbii gaditti ka jedhu ta'ee ka yaadu ta'e, laakiin jechuma keessatti kan sharraksiisu kan tahu ta'e shirkii xiqqaadha jechuudha. Galee akkasi. Qutayla irraa gabaafamee anna Yahudiyya, Yahudichi tokko, atan nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nabii Rabbiitti dhufe, faqaala, ni jedhe, innakum tushrikuun, isin bar ni sharraksiistanii, innakum tushrikuun, isin ni sharraksiiftanii bar, shirkii keessa buutanii bar, shirkii keessatti argamtanii yaa muslimtootaa jedheen. Ni beekan ofii isaaniitiifis nama diban malee. Maa shaa Allah taquuluuna, innakum taquuluuna, ni jettan, maa shaa Allahu wa shi'ta, waan Rabbiinii fi waan Rabbiin fedhee, wa shi'ta, atillee feete jettan. Wa taquuluuna, ni jettan, wal Ka'ba, Ka'baatti illee kakadhee jettan. Sii galee? Wal Ka'ba, Ka'baatti illee kakadhee jettan. Sii galee? فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي لا ni ajaje. Amma gaa wal Kaabaa jedhe asirratti shirkiin asii nama Rabbiin tahin hin kakate, waan Rabbiin tahin hin kakate. Waan Yahudichi jedhe nambii hamma asitti hin inkaarre, jechacha kana akka sirreeffamu ajaje. Kanaaf Rasuulli Rabbiidha maal jedhe? Yeroo kakatanu jechuudha ajajee, إذا أرادوا، wayta fedhan، أن يقول، يحلفوا، kakatu، أن يقولوا jechu، ورب الكعبة، Rabbii Kaabaa uumeen kakadhe akka jedhanu، وأن يقولوا، ammas jechu، ما شاء الله، waan Rabbiin fedhe، ثم شئت، eeganaa waan atillee feete akka jedhanuu ajaje. رواه النسائي، Nasaa'iitu gabaasee، وصححه، hadiisa kana Nasaa'iin sahiha godhe jechu. Amma asirratti gaafii wahiitu namaa dhiyaatu jira. Suni maal jennaani, akkas irratti dubbii kanarratti achi booda Yahudichi kun dhufuun duratti akkamitti nam tokko irratti hin dammaqin Yahudicha malee? Deebisaan isaa yumkin ni mijata, Rasuulli Rabbiidha hin dhageenye, waan kana hin beekne, Rasuulatti hin geenye. Amma dura hiriyaan xiqquma xiqqaan dhufe, suutuma suutaan dhufe. Laakiin garuu Rasuulli Rabbiis hin beeku, hin dhageenye ta'a, amma dura hin beeksifamne ta'a. Garuu immoo Rabbiin ni beeka. Akkamitti isaan sabachiise kanarratti? Asirratti ammas gaafiin hafa. Gaafa akkas jedhanii deebisaan isaas kuni shirkii xiqqaadha. Shirkii guddaadha gaditti. Yookaan hikmaan as keessa jiru Yahudicha kana mokkoruu. Siigalee? Yahudicha kana mokkoree ilaaluuf kana jedhamuu danda'a jechuudha. وله أيضا عن ابن عباس الراقبة أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم قربان دوك نبي ربي تنجر ما شاء الله وشئت والرب فديت اللي فيت جنان. قال نجد رسول أجعلتني لله ندا سلات نقوتي ربي شريك بل قمت مو ما شاء الله وحده أكن جدي جدي والرب في خبار ما يساجد جدي ديبسي في جدشو. ولابن ماجه ابن ماجه داف نجرا عن الطفيل أخي عائشة وبليس عائشة دا أخي عائشة وبليس عائشة دا جدشو. أخي عائشة وبليس عائشة لأمها gara haadha siitiin jechuun gara abbaa osoo hin taane gara haadhaatiini. Qaala ni jedha ra'aytu nin arge ka'annii ataytu manaama keessatti arge ka'annii akka waan ani ataytu dhufee wahittiin of arge alaa nafarin jamaa minal yahuudi yahudaarraa tahanii tokko faqultu nin jedhe innakum bar isin la'antumul qawm isin ormaa bar innakum isin la'antumul qawm bar isin orma kanaati isin ummataa jabaadha siigalee ummata jajjabaa bar isin dhiiraa bar akka jedhanu jechuu isin orma jajjabaa orma dhiiraa akka jedhanu kalimaa ittiin waa faarsan kalimaa ittiin waa faarsanuun akkas jedhan kalimaa faaruuti. إنكم لأنتم القوم لا أنكم أسو إسن تقولون جتشوباتني عزير من الله عزير المربيتي أسو جتشوباتني سلا إسن أرما ججبو أرما فلتمو أجدين عزيرين كوني قرباقا صالحة وهيتي المربيتي يعني يهودان همة كون كجب ساني الراهي كفري أجتشو. لكن يهودا راغا شركين كان مالي عزيرين مالي بايتو جرا كل ربي كما ساتي وانتيف. قالوا نجدن وأنتم إسن اللي جدن لأنتم القوم إسن اللي سلا أرما فلتم أرما غاريدا كان جدن دي بسنين لولا أنكم تقولون أصو إسن جتشو باتني ما شاء الله ورب فدي وشاء محمد اللي فدي أصو جتشو باتني سلا إسن اللي أمة غاريدا جدنين. ثم مررت بنفر من النصارى إيقنا جمعنا فارا أمة نصارى راتاني وهير النفي قلت ننجي إنكم لأنتم القوم بل إسن أرمى ججبا أرمى غاري لولا أنكم تقولون أصو إسم جتشوباتني المسيح من الله عيسان المربيتي قالوا نجي وأنتم إسن الليل أنتم القوم إسن أرمى إيروتا لولا أنكم تقولون أصو إسم جتشوباتني ما شاء الله وشاء محمد ورب فدي محمد fedhe osoo jechuu baattanii jedheen albuti. فلما أصبحت وقم بريسي فدي غنيم فدي أخبرت بها إسي سننين وديسي من أخبرت نمن وديسي ثم أتيت النبي صلى الله عليه وسلم لغنا نبي ربي فأخبرت إسافنين وديسي فقال نجد هل أخبرت بها أحدا؟ جتتي كان نمت قوديسته قلت نجد نعم إيه. قال حمد الله ربي فارسي وأثنى عليه فارو ربي الرتدي. ثم قال إيقنا نجد أما بعد أما بودج فإن طفيلا طفيل رأى رؤيا منام وهي أرجيه أخبر بها إسي أوديسي من أخبر منكم نما إسي نرى أوديسي جرا وإنكم إسن قلتم نجتا كلمة جتشتك كان كتئ يمنعني كان ندركو جتشتيسا يمنعني كان ندركو كذا وكذا واني أكنا كان ندركو أن أنهاكم عنها أن إسير إسن دركو را كان ندركو وهيتو تأي جنين كان نتري نتأي يمنعني كان ندركو كذا وكذا وأنا أكنا تأي كان ندركو أن أنهاكم عنها أن إسير إسن دركو وانت سنة هنمني. Falaa taquluu amma immoo hin jedhinaa jedhe. Maa shaa Allah wa sha'a Muhammadu. Waan Rabbiin fedhe Muhammad illee fedhe. Walaakin garuu quuluu jedhaa. Walaakin garuu quuluu jedhaa. Maa shaa Allahu wahdahu. Waan Rabbiin kophaa isaa fedhe jedhaa malee maa shaa Allah wa sha'a Muhammad hin jedhinaa jedheen. Asirratti gaa eeggachuun irraa barbaachisaadha jechuudha. Waan Rabbii feeluu fedhe, waan Rabbiin ebeluu fedhe galee akkasi. Kanaafuu wanni immoo Rasuulli Rabbiidha waan kana ta'an isinraa isin dhorkuurraa kana dhorku jedhe sana nuuf hin himne waan ta'eef, kanaaf Allahu a'lam, ammaaf immoo hin jedhinaa jedhe waan jedheef irraa eeggachuutu barbaachisaadha. Hadhaa wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.